Bootii qabeenya bitee harkaa qaba ashkara abbaa qabeenyaati jechuudha. Sabni bilisoome, sabni du'ee, sabni buqqee dhimma isaaniiti miti. Kiishni isaanii guutamnaan wanni farsoodhaan isaan sakkaranii sakkareeyyaan akkanumatti hin jenne beek. Ummata kanarraa hin jenne. Gaafa sakkaran wanni isaan iyyisiisu jiraannaan du'ee gudeedame osoo haadha isaanii fidanii dura gudeedanii. Osoo ilmoo isaanii fidanii duratti jeesanii ummata jiidha qabuu miti jechuudha. Ummata kanarraa wanni isin eeydan takkalleen hin jirtu jechuudha. Kaleessa harkitan koottaan mormaa yoo dhugaa qabaattan yoo piippuma tanarraa beekumsa qabaattan koottaan mormaa jenneeti nama 2,000 irratti abaddan jedhanii baqatanii jechuudha. Guddaan irra guddaan المدير من المجرم كان عربني جوسون أيانا سني جتشو أيانا سنو أمني أصحابا شيكا بوتاتي نجلت تيري جتشو هايني تو كوكا نسان كبني جرو جتشو ilma oromooti maarree oromooti ilma oromooti mi gabra siyoyyoo dhufe gaafii oromoo nuu deebifnaan oromiyaa keessan nagee buufnaan daangaa oromiyaa nuu qabachiifnaan qaala'insa jireenyaa nuu to'annaan ilma keenya nuti daazammaara ilmummaa fi intalummarraa rakkoon qabu oromoo wanni mataa isatti himuu qabu tanaa jechuudha. Namicha kanarra maqaa keenyaa'uu akka himanne dhoorkuu qabna jechuudha. Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu oromoon waluu bulchuu hin dandeessu jecha juusan akka oromoon ganallee aangotti hin deebine hojjechuu jira jechuudha. Qaallichi sheeyxaanni sigale. Aango isaatiif jecha silaa ilmi sabaa tokko faayidaa sabaa dabarseen gurguru. Boobar ummata kiyya karakkachuu jiruuf ummata kiyya buqqa'uu jiruuf je'eetiin aangoo gadhiisaa huni jaabar. Abiyyi caalaa ilmi sabaa nuti kan beenu Hayilamaariyaam Dassaalany jechuudha. Hayilamaariyaam Dassaalany namni Itoophiyaa dhumurra Oromoon dhumurra Amaarri dhumurra saamamurra maqaa kiyyaan aangoo tiyya jalatti kunnatti ta'u beeyma ganjee aangoo gadhiise jechuudha. Kun ammoo haangullaan gadhiisa ni du'a malee reefa saachi keessaa baafta malee aangoo gadhiisu jiru. Durriyyee barandaa jala guddatte tagartee namni kun du'ee buqqa'ee dhimma isaatii miti jechuudha. Qaallicha maangorra jiru kana dhimma isaatii miti. Ani waaniin sirritti beekuufiin gabbu'ee ciniinnadhee isinii himuu jira. Warri namichi kun ilma sabaati namichi kun maarree jijjiiramaa ganaa dhufuu ta'a mitirqishoo dhufuu ta'a jettanii gartee sigalee isin haasoytan warra faayidaan bitame warra saba gurgurate warra if gurgure ta'uu keessan mirkaneeffattanii deemuu qabdanii jechuudha. Boarra Oromoon bar waa yaadda'uuf hin qabu. Bobar sabni bar shiftaa qabuu ni kabajamaa bar saba waraana qabu saba aabaa'oo qabu saba woboo qabu dhiisi sigale. Ijoollee dheengadda yuunivarsiitii keessaa baatee injiinaroota doktoroota dheengadda jaawarfaa wajjin karaa cufuu turte. Ta'arra gartee isnaapparii yaatu tana nama qabu dhiisi sigale. Bo'aa maarri dheengadda lafaa ka'e. Qabsoon isaanii galman qabne kamaaliif lollaan beeyin bu'arra sunuu bar fannoo qabna jee dhaadachuu jira bar arra osoo woboo qabduuti yoo abiyyi aangoo gadhiise mee maaltu nu dhufa yoo abiyyi adeero yoo abiyyi aangoo gadhiise takka aangorraa kute furmaataa dhufaa jechuudha. Sigale furmaataa dhufaa jechuudha. Ummanni keenya waan gartee amma deddeemaa tana kalee waan isin taate arkitanii jechuudha. Ummata dhugaan qabne kasi dura taa'ee si mormuu hin dandeenye ummata suma duuba akka hattutti miidiyaarra ori'u ka ummata immoo milishaa fi gartee dhiitee kufaa kana itti jaaree ummata zarafaa saamsisaa gaangistara kanarra jaaratee shiftaa maqaa mootummaatiin masaraa taa'u.
sigale shiftaa maqaa mootummaatiin masaraa tahuu mirkaneeffachuu qabdanii jechuudha. Wanni qaayyoonni qabsaa'u jiruuf wanni beeytonni qabsaa'u jiruuf shiftaa kana harka akka shiftaa kana harka biitiin diigamne akka biitiin harkaan diigamne biyya teenya baraarrachuu qabna. Kophaa teenya baraarra lakki sabaa sablammii wajjin taane Amaaraa wajjin taane Tigree wajjin taane sigale Dabuubii wajjin taane Walaayitaa wajjin taane Soomalee wajjin taane warri dhimmi Itoophiyaa nagalcha jiru osoo lammii Itoophiyaan ta'in ollaasan Keeniyaa Suudaan Eertiraa hunda wajjin taaneeti furmaata biyyattii san barbaanna malee nam tokkeedhaan qeenxeedhaan yaada nam tokkootiin biitti bultuu hin jirtu jechuudha. Bultii manaatu abbaa manaa haadha manaa ilmaan waliin sheer godhaniiti akkami jiraanna akkami jireenya keenya jijjiiranna yani wal keessa wal mari'atanii sunuu marii barbaaddi jechuudha. Bultiin mana tokkootu biyya guddoota nagartee wallaalaan kutaa torbaa keessaa bahe akkanumatti gartee naa hoggana jee ummata rakkisu waraana ummata irra ijaare shiftaa walii qabatee hattuu ijaarratee akka ummata saamuuf haala mijjeeffachuu osoon hin ta'e sigale akkam taana jedhanii bultii manaa sanii bulanii jechuudha obboleeyyan kiyya. So dubbii baalee irraa hin isinii haala yeroo kaarraa dubbii baalee hiccitiin namichi kun baalee deemeef maali? Shayxaantichi kun baalee maaliif manguddoo dur hin dubbifne? Abbaa duulaatiif inni harkaa waliin fedhan. Qabeenya keetiin si zarafsiisamoo? Siin saamsiisamoo? Qabeenya isaa qaburaayyuu jiru. Kanaan si zarafsiisamoo? Na wajji deemta jee waarningitti kennee wajji deeme abbaa duulaa. Wajji deemee jechuudha. Junaayidii isaa iddoo namni silkii jalaa kaasuu hin jiru. Dhukkeerraa dadhee wanni inni manguddoochi geesseef gaafiitu paartii keessaatti ka'ee jechuudha. Gungummiitti ka'ee jechuudha. Tamaal jettu namichi nu balleessuuf deema. Biitti nu harkaa baddee. Ummata beelti nu harka fixxee. Shiftaan baay'atee. Qawween biyyattii keessa baay'atte. Qawween tun gartee hoogganaa tokko jalatti baay'achaa hin jirtu. Namni hundi mana qawween seente biitti teenya xiqqoo booda Soomaaliyaa taati. Aboo namicha kana firraa geggeessine. Sigale namicha kana firraa geggeessine mormitoota hayyoota inni yaase biyyaa yaase kana biyya deebifne. Sigale raayyaa ittisaatii fi warra qawweedha ufannoo waboo hunda isaaniitu waliin teessifne mariisisiifne. Akkami biyya teenya ceesisuu dandeenya jedhaniiti hayyoonnichi keessatti mataa qaqqabatanii hafan gungummiin paartii keessatti kaate jechuudha. Ummata ilaaltanii gartan ummanni xiiqii keessa galee maraachuu jira jechuudha. Sigale maraachuu jira jechuudha. Hoggi gungummiin itti kaatu kunoo manguddoon tuni na wajji jirti baranniin jira jechuu fi agarsiisa shawiidhaaf. Manguddoo walii qabee manguddoo takkaa dubbiseetu hin beeyne. Manguddoo takkaa silkii jalaa kaasee hin beeyne. Manguddoo harkaa'uu isaan hin feene. Isaa fi abbaa duulaa harkaa waliin fedhan. Nama abbaa duulaa mana isaa fattashisiise. Sigale. Manguddoo san walii qabatee fakkeessuudhaaf jecha namichi duraanii shaarukaanii fakkeessinee isin himne nuti. Nama filmii dalagu malee kaaraaktara silaa filmii dalaguudhaan namichi tokkoffaa bakka poozishiina isa madaallee dhaqee wanni hayyoonni itti jechaa jiru. Sigale. Wanni poozishiina isa madaallee itti dhaqee namni ji'ee irraa dubbachaa jiru bakki sun isaan hin maltu. Maaliif siyaasaa tana sammuun hooggantaa jechuudha. Sigale. Manguddoo san wanni walii qabee ichi geesseef kunoo ummata kiyyaanniin jira maal jechuu fi gartee dhaadannu haganuma jechuu baay'ate dila san baasee ichi dhaqe. Mee gaafii takkaan isinii qaba. Mee namni wanta narraa himi buraayyuu jala woboon teessu. Kagartee
bura wanta waan honxooxxoo namni daawwachuu hin dandeenye. Ka hora wancii laga hoteela wancitti ijaaran san ka maal fakkaatu san baay'ata firraa mindaa hojjettootaan kafalu dhabee sun cufame. Ka harreeyyuu keessa ijaaran hoteelli sun ka maallaqni guddaan sun itti dhangala'e. Si galee waan hojjettoota kafalu dhabee cufame. Turistiin bakka nageenyi jiru dhayti. Namni lubbuusaa jaalata. Si galee bakka nageenyi jiru dhayti. Mee nama gartee laga hora wancii gubbatti nagaya buusuu dadhabe. Yoo turistiin takka hora wanciitiin dhaqa jette makkalaakiyaan marsee geessu akka waan biitii cabxetti makkalaakiyaan makiinaa hunda kaafatee oraal kaafatee sadarkaa namni maraatutti geessu. Mee asii Soof Umar dhaqee sii daawwatameera. Naayime. Mee naayime. Nama wancii nama daawwachiisuu dadhabe. Fantaallee tana shawaa jala harreeyyuu keessa hoteela bareedaa san nama daawwachiisuu dadhabeetu si galee. Meemma Soof Umar turistiin si reeytee si daawwatti gammoojjii keessa si galee. Maal godha inni maallaqa namni isa gaafatu hin jiru. Paarlamaan isa gaafatu hin jiru. Paarlamaa wanta manduusee walii qabate warra Amaaraa kanaan waaduu dubbata malee. Waan hin jirre tana walii guure si galee bobaa beeraa jalaa walii guure tun harkatumuu rafuu nyaachuu tana waan taateef ni beeka waan ta'eef maal godha inni maallaqa uummataa kana itti bashe akka fedhetti irra deemaa jechuudha. Gaafa duruu miskiinaa san kan barandaa jala dhaabbatu filmii hindii tana laala jambee ta'a. Hindiin tun billicii tana jaalatti si galee. Qaallichi kun filmii hindii tana laala jaa yeroo hunda uggii namni isaa wajji guddate uggii man filmii hindii tana fedha. Osoo guyyaa tokko akka Shaarukhaan kana dhalaan na jala yaate jaajaan si galee. Amma gartuu beera gurguddaa kana walii qabatee uggii deemuu beera kana fidhaabee deema si galee. Maaliif santu sammuu keessa jira. Waan gaafa miskiinummaa san seef as keessatti eegartee. Santu sammuu keessa jira si galee. Maaliif memma nama biyya Arabaa loon gurguree dhaqu kana laale. Dursa qorqorroo jaaraa bar biyyatti. Hoggii baadiyyarraa magaalaa dhufu maal arka? Nama qorqorroo mana qorqorroo qabu arka. Anis akkana ta'uun qaba. Si galee diriibiin isaa sadi. Dursa hoggii biyya dhaqe qorqorroo jaara. Si galee guddinni isaa guddaan sani. Qaallichiin filmii hindii tana akkuma aangoo qabateen dinquu dayyaas aree. Maaliif dinquu dayyaas hoteela kana ijaareeti rizoorsii adda addaa tana godhaame. Si galee kana firraa aree dura. Hoteeluma jaaruu eegale billicii kanuma godhuu eegale si galee. Maaliif filmii san laala filmii hindii tana laaluu ture si galee hingarree hoggi kana godhatee taphataa uumaatu si galee. So qaallichi waan santu sammuu keessa jira waan gaafa miskiinummaa seenessa. Inni hoteela ijaaruun rizoorsii bal'isuun bakka itti zinaa godhan baay'isuun guddina biyyattii itti fakkaatte jechuudha. Guddina biyyattii itti fakkaatte. So bakka nageenya waan nageenya jan kana inni qubaa hin qabu. Hagaa fi nagaya qabu nageenyuma kanaahu irrumaahuu quban qabu jechuudha. Mee nama wancii nama daawwachiisuu dadhabe. Nama buraayyuun nagaya buusuu dadhabe. Nama gartee shawaa keessa nagaya buusuu dadhabe. Nama gartee namni rizoorsii inni as ijaare kana guutuu baqachuu jiru asii Soof Umar dhaqanii namni sii daawwatamee gammoojjii san keessa. Ta'ee rabbii tokkicha taate malee iyyaa ooltullee namni si dirmatu hin jirre. Gammoojjii hangas Finfinnee irraa fagaatu. So kuni taphaa jechuudha. Wanni inni godhee fi ittaana. Wanni inni gartee ummatumatti showii garsiisu, ummatumatti gartee maal garsiisuudhaafi asii dhaqee ichi bara wallaalaan kiyya sheekotii manzaraa gartan gaa. Sheekotii manzaraa arraa isiniin dubbanne. Oromoon amma sheekaas hin qabu. Tanneen achi teessu faarsitoota Abiyyi warra Abiyyi sagatu jechuudha. Waaqeffattoota Abiyyiitu jira malee sheekoti wanni jedhamtu hin jirtu. Sheeka jechuun kami? Hagaafa uummanni isaa rakkatu waliin rakkatu.
ummanni fi dhabee qaariyaa isa baasee isa qaraayisee sheekha isa godhe. Ummanni ozoon ilmoo isatti qoonqoo kennin isatti ilmoo kennee namatti isa hide osoo ummanni sun buqqa'aa jiru. Osoo ummanni sun boohaa jiru. Warra ummata san buqqisu, warra ummata san boochisu, warra ummata san ajjeesu, warra ummata san gudeetu karra faarsu sheekhaa miti jechuudha. Sheeyxaana malee. Qeensii miti jechuudha. Qeensii sheeyxaanaati malee sun. Amma duraan si amma wal fixu jirti garta. Amma wal fixu jirti. Amantii hojii jirrachaa jirti garta. Warri dheengadda jaawar irra bobba'u. Warri dheengadda jaawar xiqqeessaa ture. Warri dheengadda nuti tujjaara qabna, nuti maal qabna, nuti namatti naajabnu maal jechaa ture. Osuma wal jala yaatu ifuma waliitee amantii walirraa jijjiiraa jirti jechuudha. Kun dhimma Oromooti, abadan dhimma Oromooti miti. Warri gartee warra dheengadda sagalee sii ta'u xiqqeessaa ture. Arra ifii wal xiqqeessite dhimma keenyaa miti jechuudha. Saba koo dammaqe. Haqa keetu kana godhu jira cufa. Mee warra amantii jijjiirrachaa jiru kana keessa hagam takka waliin si fixe. Hagam takka waliin si dhaye. Hagam takka mukooddu wal si dhiibsise. Si galee? Warra sani abaarsi keetti qeebalamee gartee wal ficcisiisaa jira. Alhamdulillah jechuu malee waan keessa si galchan qabdu jechuu. Si galee? Saniifuu sheekotii manzara abdiirraa murodhu. Sheekotii osoo namni dhumu jiru. Jijjiiramaa jira siin jettu. Sheekotii osoo namni buqqa'u jiru. Osoo namni boo'u jiru. Awwa maashaallah jala garaa dheereessi manzara kana kaayyate. Abolaa kana nyaachuu jirra. Xayyaara nyaachuu jirra. Misooma daawwachuu jirra siin jedha. Si galee? Kanaa sheeka keetii naayin. Ana irraa arran dubbanne jechuudha. Sheekotii manzaraa jee. Amma isin harkaa jirtan rakkina isaanii guutu. Takka faayidaan qabdu. Abiyyi afaanii baasee dubbate. Maallaqa qabaannaan tana harree bittee oofta jee. Si galee? Akkuma inni jeesaan harreedha. Bittee ergatta. Akka feete goota jechuudha. Saniifuu ummanni keenya dammayxanii maaltu deemaa jira? Hayyoonni keenya maal godhaa jiranii? Takka takkaan gabbuutanii waboon maal godhaa jira? Laalu eeysarra geessan jettanii hayyoota keessan qorachuu, waraana keessan hordofuun dirqamaa jechuudha. Amma wanni amantiin gabbahaniif adda si qoqqoodu, ajandaa si harkaa jijjiiru, akka ati sagaleen taane, akka ati saba kanaan dubban, si galee sagalee ukkaamsu. Gama biroo dubbii jijjiiranii hoggii ati maa tokko aboo abaluu amantii aboo eessa horiitan niin jenne bar gurbaa keenya tokko amantii jijjiirrate maali kanneen namni waan fedhe ta'uu mirgan qabu. Namni guyyuma tokko amantii jijjiirrate amma guyyaa sheekotii manzaraa dhuftee garaa dheereessitee bira dhaabbatti. Ammas kana sheer naa goota gadaba. Subhanallah deebi. Duraanoo eessa deemi? Si galee? Ajandaaf waan akkanaa godhaa jiran. Abalurraa manni diigame mana miskiina meeqaa diigame? Ummanni keenya baadiyyaa irra maal keessa jira? Akka loonii walii qabaniiti gibiran kafalle janiini jaarsa masraabeetti cafaqaa jaartiin halkanii guyyaa gandarra deemtee sadaqaa kadhachuu jirti jechuudha. Si galee? Gibira kafaluun biyya takka seera? Yes seera. Galii tee ilaalanii ooyiruu teetirratti oomishni arra roobni ni jira. Caamaa jiramu. Namni kun hangam takka galfate jedhanii galii ilaalamee madaalamee gibirri sirra murtaawaa jechuudha. Si galee? Si ooyiruu ifiifuu aduun harkaa balleessite. Caamni harkaa balleessi. Si ifiifuu loon gurguree ijoollee tana firii bitu jiru. Dachii hangana qabdaa kuma hangana as kenni, kuma kudhan as kenni, mee kuma kudhan gurraan dhagaye malee, kuma diidam gurraan dhagaye malee qotee bulaan keenya. Eeysaa fidamee bulee jenki.
الرأس دركا ومن خيني خنا خيس جروت صدركا هررجم بقاتين أمنيف جبّي يا ربي مالف نقوم تجي قرط هراتو قرطمي توجرو هنت سيقول شيكوتي منظرة فرقتان كان من تراجي جيرتي فرقتان كان من تقلجتي فرقتان كيسا بافتي أجندا سيؤوم جيرتي وان منظرة وفتية آتنا وان أستاذ ماري يتني أسي جوز دروق قرطنتنا بليس ربي محمد التامنا هنا مننا يجو هنا مننا ميسي أمتا تارر جيتيس ميسي أمتا خيسان ألتيف سقليتها تكاغرتيت تارسيتيس ميسي أمتا خيسان ألتيف سقليتها دورتي نمتيجي لين قد أبيين دون قد جوسون أصون أمني ريرا بوكيه سيقلي چنكي الدنيا تانا بكا انتاني بتقلي ورّيت تقلي سونيس اويرو تينيا رونكو بطنجي نمني والشفاقا جرو أبيو جي فارساج نمني غافي أمتا تك أمني كانت دانغان كينيا سربا غرا دامولي غرغرامي مالي فكان نغو تجي نمني غافة تنجرو وسوخ غافة تجراتيو چران كنمي ننجرو جيجو قناعتي المخية ماريخية مثل كشوخية يتنها فارستا أمتك يدمك المخي سرنا يرون ده سرنا سيجارة مرتي هنداي مالي قرتي أبان في الاتشك أبتي مامد أبتي تفران دفي كبداني چلكي أديرو مالنا قد إلالي تقوما ورمرتي مي بيبين تقوما ورمر مال دليد التكتك اللفقه غسان نجارتي أمنتي ولن نخافتي غندم ما بلفتي سيقل حتو نرجارتي خانو قديت خانو صاب سيقل ريبيلو لا مقا وابوتين بلفتي مقا فنوتين بلفتي أمني خمورة كدررم سيقل لفنو قبسيفتي خانا نوو خججو قبو أنا في سيججو ورّنياتي خانا اللالي نتي ورّنيات ملالي ملي ورّنياتي اللالي نتي ورّنياتي قرابوتتي وان كيشا خايتي سن اتفجو شيطانا خانا عنقو رقبو قبو فارسي سنيفو آتي خانقرتي ولي أمتا خانا مدالو قبدو قدنا بيتي تلالو قبدو أمني دينغد قرش قرآن أركتي أرى قرش ديدمي توليك إيفي قدني بيا كسيبر يو دينغد غلين تي قرش قرآن تاتي أرى ديدم تو قبتي برسو دم تو قبتي ديجيتين بيتي دا قرتي قدني بيتي دا دبلا أما ديجيتين بيتي دا إيسي جرتي غافة ملس إيسي جرتي غافة خانا إيسي جرتي بانكين الدنيا دينغد دي إبسمال باس سيالي هجمتي تننجامتني أدي مجراجي فارسي بلوان أمو درقن بالليجي لاليتي وي بلسومني وي فنفننا بروبا فكاد وي ماري دبي فكاد نوتي أكونومي غليك أمني دبي أركتو أمني إثيوبيا أركتو بربانا مالي بالليجي أمني دبي أركو كتشي بالليج قران إينيو كان غافتي سيالي إينيو كان غافتي كان وان غافة درا إني مسكينو ما خيسا سمو قبتي رفيج غافة فيلمي لالو سد سمو قبتي رفيج سو خناف مالي فرماني ركو دلاسو إني خناف فرماني مالي فرماني توقم ما خين ورش حيوتا خين يرد دولو درود أبجو ورّا جاور محمد الدول درود أبجو ورّا مرّو دربة دول درود أبجو ورّا تاير الدول درود أبجو ورّا خافا ورّا الدول آبا ورّا الدول داوود بسر الدول مرّا قدنا الدول درود أبجو لا يجو سيجله تقوم ما خيني إدو خد إيبتي سين درود أبجو لا يجو خنو تتيرين جفتشو دندي أمة خيني برارون يروني سامي بيبين يو يرو خنتي في أكرمتي تفوفتي وان أمة أورومو جامو خنا سينا أمة أورومو جامتو دانغا أوروميا خن جان كنا خنا تديغان سرارت خنا والله يشرتي بلي سوتيسي
cirtee balleessuu teessi. Ni dandeessi garuu abadan. As baate goototiin Oromoo. As baate waboon Oromoo. Sigale. Saniifuu ummanni keenya tokkummaa keenya jabeessu. Piipiin gartee dhufteeti sheeka barate nama siyaasaa beeku. Abaluu wajji deemta malee. Bar abaluu kana jala maa deemta siin jaalsi gale. Hay idaan an nama kanarraan siyaasaa beekeetteeti. Ati jaala kee kana mataa ol qabatta kana. Jaalli kee kuni boo maal taate jee walloltan isin adda baata. Jaala keetii sichi dhawa atis asis dhawa. Sigale. Huggii namni tokko faarsee jaala kee tokko gadhee yeroo hunda namni sun ergama qabaa firraa eege abbaa fedhee maan taane. Jaawar faarsanii yoo marroo gaddawan marroo faarsanii yoo jaawar gaddawan yoo taayyee gaddawan namni sun waan birootiif deema. Yeroo ammatti jara tokkoomeen nu fayyada malee jarri kophaa deemu takka tasuma nu fayyadu. Tana guurii gurraa fudhadhu na dhageeffadhu. Sigale. Miseensota jara sanillee maan taane. Kan dur beeytullee maan taane. Miseensota buleeyyii dur beeytullee maan taane. Ergama addaa keessa jira jechuudha. Saniifuu kana dhaabbattee firraa eeguun dirqama keetii jechuudha. Isaan yoo tokkuman nu fayyadan. Yoo adda babaan bu'aan isaan qaban hin jirtu. Wanni itti Oromoon goolii isaa galchuu dadhabee haga ammaa rakkachuu jiru hayyoota keenya hadda faca'u kana xiqqoo walitti dhufee bira addajuu kana. Kana walitti dhiibuun dirqama irra kaa'uun ammaa jechuudha. Hayyoonni keenyaas gaafii isinii qabna. Eessa geessee dafaatii uummata gabbaa mariin dheengaddas keessoo keessanii godhattan mariin sabaa sablammii wajji godhattan eessa geessee uummata keessanitti himuun dirqama jechuudha. Gabbaatanii asirra geenye asirraa kaane as geenye uummata keessanii mari'achaa uummata keessan jajjabeessa hamileetti horaa abdiitti horaa fuula duratti oofuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Gartee akkanumatti ulaa cufattaniituma tarkaanfii jirra qabsoo jirra wanni jaamu hin jirtu. Waan godhu jirtan takka takkaan. Woboon ibsa baasaa jiraan bakka qabate kunu anuu maxxansaatiif hin jira. Injifannoo qellama wallaggaa, injifannoo harargee, dirra dhawaa, mi'eessoo, maarree, harargee lixaa, gujii jenneen maxxansaa jirraame adda addaan baafne. Woboo shawaa, injifannoo shawaa kaabaa jennee adda baafnee maxxansaa jirraame. Akka woboon takka takkaan injifannoo isaa godhu jiru kanatti isiniis uummata keessanii gabbaatanii takka takkaan dippiloomaasii waan gootan miidhaa mootummaa tanarraan ga'uu jirtan uummata keessan beeksisaa deemuun dirqama keessanii jechuudha. Yeroo gabaabaatti deebii tana isinirraa eeynaa jechuudha. Akka gartee asirra geenye jettanii nuu himtan. Sigale. Waliin mari'achaa deemnaa jechuudha. Uummata keessan beeksisaa rakkina keessa jirtan gammachuu keessa jirtan uummata keessanii wajjin qooddachaa deemuun dirqama keessanii. Abiyyii miti mul'ataan na dhufee waaqayyoon waanatti hime jeetuma lafaa utaalee lola labsu. Akkasin barbaannu hoogganoota akkasii hoogganoota nu wajji mari'atee. Ilaaf ilaameen yaadarra kennannee. Gara gaggalchinee ilaallee gangalchinee yaada isaanii itti rafnee itti kaanee itti qamaanee itti dhuynee kadhuguus sigale. So akkasitti murtii irra kenninuu barbaanna malee hoogganoota uumaa harka ifumaa muree murteessuu miti jechuudha. Saniifuu gabbaatanii uummata keessan yeroo gabaabaa keessatti wanni kun sigale. Asirra geessee jettanii akka uummata keessan beeksiftan kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Dalaga jirtanii 100% hanqubaan qabaa jechuudha. Dippiloomaasiidhaan Awurooppaa, Ameerikaa, addunyaa guutuu, Afrikaa, even hanga Arabatti dalagu jirtanii jechuudha. Kanarraa IMF maallaqa dhoorkatee sigale. Faransi kilabiin
warroottan tujjaarri gartee boondii irraa bitan sun kasasuun qabajee itti haaftanii sigale lola sadarkaa amma IMF lola dhaabii je'ee dhiibbaarra godhu jiru kana hunda dipiloomaasiin akka godhaa jirtan anniin beeka garuu uummanni ni beeka hin beeku uummata gabbaatanii amansiisuun burjaajii gartee fannoo wal qabatee maal jedhamu kana hunda gabbaatanii takka takkaan uummata keenya kanaafi jettanii amansiisuun dirqamaa jechuudha. Kan fudhatanii fudhata kan fudhanne duraanuu ergama addaa qabaa jechuudha. Ergama addaa qabaa jechuudha. Amma irra guddaa ololli Jawaar irra deemu fannoo wajji wal ta'ee fannoo wajji maarroo ta'ee fannoo wajji miitirkishoo ta'ee jaansii galee. bar ummata Oromoo kana piippiin gowwaa seetii bar. Fannoo itti aanaa muummicha ministeeraa Dammaqaa Mokonnon bakka gartanii qawwee hidhadhaa jee hidhachiise. Ta'a Saamminoo Tsiggee gartee osoon dhooysaan taane isteet TV irra dabarsaa. TV naannoo Amaaraatiin dabarsaa yeroo eebbisu sigale. Yeroo jaaru osoon dhokannaan qabne tateenyee TV laaluu turre. Tagaafa lola wayyaan illee deemtu Biraanuu Juulaa jalatti hammatamuun turre jechuudha. Kophaa jeneraala mataa isiitti godhee jechuudha Abiy. Maaliif boodarra gartee akka Oromoon fixuu deemu akka isaan qawween hiikkanne akka isaan deebi'anii Oromoo ciniinaniif sigale. Komaandii Biraanuu Juulaa jalaa baasee fannoon ifiin hoogganuu turte jechuudha. Mee takkaa dhageessee addunyaa guutuu tana keessatti mootummaa tokko halola jiru waraana kophaa jaaree jeneraala kophaa godhee fi harraayyaan ittisaatti hin gaafatamne waraana kophaa lolchiisan takkaa dhageessee ni beektaati. Amma Mallas Zeenaawii warri beeku hoggii himu gaafa lola Eertiraa wajji godhu raayyaa ittisaa jala waamicha godhee jechuudha. Itti gaafatamaan Jeneraal Gabra Tsaadiqaan kanaa jechuudha. Isa jalatti jechuudha. Fannoon komaandii Biraanuu Juulaa jalaa hun turre jechuudha. Kophaa isii hoogganamuu turte, kophaa isii qallabamuu turte, kophaa isii qawween itti hidhamaa turte. Isiin lolumati karaa isanuu hin dhayne jechuudha. Isiin gartee warra raayyaan ittisaa ajjeese kanarraa qawwee sassaabbachuu turte jechuudha. Durumaanuu. Achiin paarlama irratti aboo jarri ati hidhachiifte jarri ati nyaachifte ummata fixaa jira jenna maaltu isiniin ga'e haga jijjigaa deemse haga Maqdashoo ergadhee fannoo lolchiifachuu hin danda'a jee abbaan fannoo sigale namni sheeyxaanni Abiy Ahmad jaamu fannoo akkasitti hidhachiise jechuudha. Lakkii fannoon tun nama jaarsa dullacha jeeftee ummata fixaa jirti. Paarlama irra dhiyeessineeti shororkeessummaa irra labsina. Hayi ilmaan kiyya irra shororkeessummaa labsitanii qabadhaa afaan keessa waliin jee sigale. Waboo fi TPLF osoon ooleen buliin shororkeessummaa jala galchee jechuudha. Sigala duuba hoggii kana abbaan fannoo. Wadala isaa Shimallis jaamu fuudheeti naannoo Amaaratti baay'inni duraa xiqqaannaan gibira Oromoo irraa coru buusii Oromoo irraa coru miskiina kana akkaawuntii sanirraa fuusiseeti maqaa kubbaa naannoo Amaaraa gargaarsa naannoo Amaaraatiif fannoo akka jabeessanii leenjisan maallaqa kana naa geesse hadaraa jeeni Shimallis geessee deebi'ee jechuudha. Kaabinoota isaa qabate. So kabaayyata baasisiisee leenjisee quubsee mukhannaqee akka nama fixxuu haala mijjeessaa fi jiru akka jarri kunilleen rakkinni tokkorra hin dhufne shororkeessummaan akka irratti lallabsiifne kadhoorkaa jiru Jawaar Mohammadii miti jechuudha. Namicha sheeyxaana kanaa jechuudha. Fannoon ammaas guyyaa jaaramtu ani siifiin hima jeneraalota lamaa taa'ee Bishooftutti 2011 fannoo fi farra riphee lolaa jedhanii waraana woboo fakkaatu. Kakkuma wobotti gartee wanna bishaanii hoddaa bishaanii qabatee muka keessa deemu
خموخة خيسان قال لي خموخة خيس رفو خأمة الرانياتو سيقال جنرالون نلما خان اسم بيتا مكا إساني إسنيفين داويو برباچساتي بشوفتوتي تاعني لفخاني لينجساني أكا غرتي أوروميا خيسا مكا أماراتيني سببازن مكا أوروموتيني سببازن خرورتي خنمي لينجي تمرتني 2011 أكا لقويسي إثيوبيا بشوفتوتي إجارمتي يجو غافا خانا جاور محمد هدا جراو جچو الراو كبنكب سيقل سانيفو أمني خينيا غرتي وان واهير راهيس كبنكب نتانا تناوجي متا خيسن إفن ربشنا يجو فانو أبانيسي أبي أحمد علي نمجامو يجو نمي چمد إيغا نما دوغو ملي هلكني گويا الريبنين قبن خنا يجو واني سن قبتنين واني سن هيوتا مقابل ليسو بربادن هنجرتو يجو خانا هيوني خينيا قوي غرتي بلتتنا كمي ولي قبن جاني إليتي أمتا خنا لمي بيتكا وان تاني مريهجي سن درقمتا يجو مالف قبصو تكوغي قبصو يتو فريد دميسيتاف دينتي قيسيتي فريد دميسيتاف دينتي قيسيتي فريد دميسيتاف أماراس فرقو دچو قبط ولايتا كمباتا سومالي هند فرقو دچو قبط مالي في سيان فرنو قفا خيسا بيقر وليقلتي جاورفان قدن تنا خيسا هيوني خيني قد خان خيسا سومالي جرا أمارا جرا كمباتا جرا ولايتا جرا تفري جرا نموندا جرا سباسب لمي ورّي بيتي سنة لالتي جتو هندا جرا ماليف أمارا قفا خيسا بي قد وان سينر مدان نؤدو جرتو في مدا تيسان بكي سلمين ايسان لافتي جنان دوفا جان ورمون ايسان دفتي دوتي جنان أمارا جان سيگل أمارا تمكارو ينان ورمون كجارتي وجرفو جروتو لت خيسا قدي خرا ولي قبتي چيه نبيغان سيقلي خنافي أمارة أنا ستو تو سيقلي أمارني لمي بيتينياتي ولي مريحتشون أكمل تقرتي بيتينيا برار النجاري ولي مريحتشون درك ما يجو سيقلي ورّي الرأس الرأى أرمو الرفسو إفيفو من ديفميتي أكما نتي فارسي بلا قبنوتي أكما نتي قرتي شيكوتي منزرا قبنوتي كينسي منزرا قبني جتشو ساري كينسوني منزرا قرتي أكما شيكوتي منزرا قرتي شيطان تيچا إرقمتو كينسوني منزراتيس شيطان تيچا إرقمني أمتا خنا رب بباني يجو فكينيا يونا قافت خكد داقون دانيال كبرت فان شيخ قدو أسانيتي سيقالي شيخ منزرا جاما سيقالي شيكوتي منزراتون اتشيس نجرتي يجو تعفان أمارا دبتو جرا تعفان سومالي دبتو جرا تعفان تخري دبتو جرا شيكوتي منزرا بكا هندو قوتو يجو كينسي منزراتيس بكا هندو قوتو يجو سو كينسي منزرا قباتيتي أكنا ما أمارة جبو خنفا أما فيديو تكفان قريتا موتومان كم موتوما أوروموتي أكم نغيو ما غناي سنبرسي سوتا جيك آل جاتو كو أمتو وليك أبي آسا قريزي قل مي رغا ربي غك أبي لالي نمني غرتينين قبساوا آنغون قبدا جئ ديمو أمتا أورومو خنا فيك أبامو أمتا قدوا خنا أمتا ماس لفتي إرد لفتي آنغو موديم تو مساران إسا خيسي جرتو خنا فيك أبامو أكسيت الربس تيجي أكسيت الربس مين هاي تيجي أمني كينيا دمكو قبضني أمني كينيا دمكو قبضن فارسي بولان نقوفا خيسين جرو شيكوتي منظرة كينسي منظرة أورومو قوفا خيسين جرتو بكيو جرتي بكيو جرتي قالجي غرتي بكيو ورّا بيتمو خانا أكنا اللالي بيخ دلالة تريمي فيو ورّا دلالي أورومو في أمارو اندتو قومي غرتي فنسيسو تريمي غافو وياني أبانيسا غيتا چورد دافان غافة إرغتا سر بيخا يجو
madaa hawaasa kanaati sirri beekaa jechuudha. Tanaaf madaa hawaasa kanaa tuttuqaa jechuudha. Ummanni keenya dammayxanii yoo ka miidiyaa irraa dhufee maqaa afaan Amaaraatiin Oromoo arrabsu gartan sheekotii qeensii manzaraati baqadda. Akka waliin gal, akka waliin dhageeny, akka wal jalayyaan, akka waliif hin hadoon, akka waliin hin qabsoo'in si godhuufi jechuudha. Amma kaleessa isinii barreesseetiin jira Dabuub keessatti gamaggammii baatii 3 ministeerotaaf godhee jechuudha. Rakkoon gana dhuftii je amma dura fuuldurri keenya ifa jechuu turan amma fuuldurri keenya dukkanaa jechaa jira. Sigale fuuldurri keenya dukkanaa jechaa jira. Baga fuuldurri keenya ifa garuu kasaa dukkana malee kasaba keenya ifa garuu kagartee shayxaantichaa dukkana malee ummanni keenya wanni beeku abadan haga hayyoonni keenya jiru haga woboon teenya jirtu wanni gartee kuni nurraa taruu inuman jirtu jechuudha. Inuman jirtu jechuudha. Abu Ammar indalagu wanni keesi fin argaje dalagu so inuman jirtu kanumaan isiniin jaa arraafi tanuma guddifadha sagantaatti aantu hanga walii jechaanutti sheeka abbutaa baay'ee isin jaalataa baay'ee isin kabajaa tiktok irraa isin jirra qarayyuu bakka isin rakkoon teessan jirtu hunda seennee baafdan boleeyyan kiyya bakka namni isin kijibu jiru hunda jala seennee baafna kanaa booda isin kijibuun ta isin burjaajeessuun abadan hanga lubbuun nu keessa jirtu hin danda'amtu ummanni keenya kabaadiyyaa dhumu jira. Yaa Oromoo bahaa yaa Oromoo dhihaa yaa boo amantii waliin qoodin ummanni keenya xaragamu jira. Magaalaa bilicii tana laalinaa diyaaspooraan rabbi sodaadha. Isiniin kadhadha. Diyaaspooraan bilicii tana laalinaa. Mee hoteela isaan jaaran kana warri Oromoo mee maallaqa kamiin dhayxee mana san bulti. Oromoo mee mana kamiin maallaqa kamiin mana san dhayxee bulti. Mee naa himaa. Oromoon har'a hoteela Soofumaritti ummanni Baalee dhaqee buluu danda'a hoteela san. Ummanni Baalee dhaqee buddeen tokkochi nyaatuu danda'a gatiin isaatu samii keessa jirti. Daabboo takkachi nyaachuu danda'a. Galiin ummata kanaa maali? Ummata kana maaltu fayyada? Maal ummanni kun fayyadamuu dandayaa jeeti namni beekumsa qabu silaa waan ummata san barbaachisu. Ummata san amma hoteela ozoon hin taane ka barbaachisu tiraantira xaa'oo qulqullina qabdu sigale dhiyeessii meeshaalee qonnaa dhiyeessuuf kanaatu isaan barbaachisaa jechuudha. Dachii bal'oo waan qabaniif dachii badhaatuu waan qabaniif sigale ka isaan barbaachisu hoteela ijaaruu ozoon hin taane sigale tiraantira kana bishaan baasu maashina bishaan baasu fa silaa kana ka isaan barbaachisu sigale amma Harargee dhaqee hoteelaan ijaaraa jira. Mee namni maaliin hoteela bula? Mee Oromoon hoteela buluu dandeessu nan meeqame? Hoteela qaalii san halkan tokko yoo bulte dibicha tokko guutuu gurguru qabda. Halkan lama yoo bulte dibicha lama gurgurta. Mee Oromoon maaliin fayyadamti hoteela san yoo bulte mee maal irraa arkatti? Sosaniifu ummata keenya dammaqaadha gartee waan biliciin tunillee isin sossobini baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa kun sheeka abbutaatii hayyoota keessan dhageeffadha waboo teessan jabeeffadha hin barbaannu boordii filannoo kan jabeeffannu qabsoo hidhannoo jechuun xumurraa jechuudha.